Akkam jirtu maatii Autotech with Abrish guyyaa har'aatirraa eegallee afaan Oromootiin konkolaataa irratti leenjiiwwan garaagaraa isiniif dhiyeessuudhaaf qophaa'ee jira. Konkolaataan irratti xiyyeeffannu konkolaataa humna elektirikiitiin socho'aniif akkasumas immoo humna haayibiridii gosa injiinii fi elektirikii lamaan walitti qabanii waliin hojjetan irratti kan ilaallu. Guyyaa har'aa jalqaba irratti kan ilaallu akkamiin akka konkolaataa humna elektirikiin socho'u akkamiin akka chaarjii goonu akkasumallee maal kompoonantii maal qaba akkamitti hojjeta kan jedhu beezik opereeshinii illee ilaalla. Haga dhumaatti akka hordoftan kabajaan isin affeera. Jalqaba chaarjii gochuudhaaf banuu qabna jechuudha. Kana banuudhaaf riimootiin banuu nu qabna. Riimootii keenyaan banuu qabna jechuudha. Ta'uu baannaan nuuf hin banamu. Erga bannee boodatti chaarjii gochuuf chaarjii sadarkaalee sadiitu jira. Sadarkaan jalqabaa level 1 kan jedhamu. Level 1 kuni mana keenyatti chaarjii goonuu jechuudha. Level 2 immoo akkasuma mana keenyatti chaarjii goonuu garaagarummaa sa'aatiitii garaagarummaa isaan gidduu jiru. Sadarkaa sadaffaan chaarjii fast chaarjingii yookaan immoo chaarjingii saffisaa kan jedhamu daandii irratti kan chaarjii godhamu DC of fudhata jechuudha. DC chaarjingiidha. Yookaan immoo sadarkaa tokkoffaa kan jennuun isaan kanna. Inni kun fakkeenyaaf sadarkaa tokkoffaadha jechuudha. Mana keenyatti chaarjii goonu jechuudha. Chaarjarii mana keenyatti itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Sadarkaan isaa sadarkaa tokkoffaadha jechuudha kun. Kana chaarjii gochuudhaaf baay'ee salphaadha. Jalqaba konkolaataa irratti konneekti goona jechuudha. Kunoo konneekti goone jira. Kana pirees goone konneekti goona. Itti aansuudhaan madda elektirikiitiin wal qabsiisna jechuudha. Erga wal qabsiisnee boodatti chaarjericha irratti yookaan infoormeeshinii garaagaraatu jira. Inni jalqabaa odeeffannoon jiru paaworii jedha. Paaworiin kan jedhu kuni humna ibsaa asii argatee jira jechuudha yoo ani fite. Inni fite taanaan humna ibsaan hin jiru humna ibsaa hin arganne jechuudha maddarraa. Kanaafuu ife waan ta'eef amma maddarraa inni kuni inni diimaa ife kun maal jechuudha humna madda elektirikii argatee jechuudha. Humna madda elektirikii argatee jechuudha. Inni lammaffaa giriinii kun immoo giriiniin kun konneektir jedha. Konneektir jechuun soorsiin kunii fi konkolaataan wal argatanii jiru jechuudha. Chaarjii fudhachaa jira jechuudha. Inni sadaffaan immoo chaarjii gochaa jira jechuudha. Ifni tuni yoo kan baddee deddeebitu ta'e amma argaa jirtan hin baddiin dhufti jechuun amma maal jechuudha chaarjii godhaa jira jechuudha. Chaarjii fudhachaa jira jechuudha. Garuu ifee yoo dhaabbate chaarjiin guuta jechuudha. Inni dhumaa foolti kan jettu tuni yoo kan ibsu taate chaarjariin kun rakkoo qabaa jechuudha. Kanaafuu sa'aatii kanatti amma chaarjii fudhachaa jira. Hagam turaa chaarjiin kunii kan jedhu laaluudhaaf immoo chaarjii sa'aatii meeqa barbaachisa kan jedhuudhaaf daayipoorrii ilaaluu dandeenya jechuudha. Konkolaataa keessa seennee jirra ammaan tana chaarjii fudhachaa akka jirullee asirratti infoormeeshinii nuuf kennaa jira. Sa'aatiin hafee jiruttillee asirratti ilaaluu dandeenya. Kunoo sa'aatii 4 fi daqiiqa 55tu hafe parsantii 80 nuuf guutuudhaaf jechuudha. Kanaafuu sa'aatii hafee daayipoorrii keenya irratti ilaaluu dandeenya. Parsantii 80 kan guutu maksimamiin isaa. Sababni isaa konkolaaticha keenya irra kan jiru baatiriin umurii dheeraa akka nu jiraatuuf maksimamii parsantii 80 darbuu baate gaariidha jechuudha. Inni olaanaan parsantii 80 kan keessaa dhumuu qabus immoo parsantii 20 gadi bu'uu hin qabu jechuudha. Akka umurii dheeraa nuuf jiraatu eenyu baatiriin. Kanaafuu baatirii umurii dheeraa akka jiraatuuf haala kanaan kunuunsamuu qaba jechuudha. Humna elektirikii socho'u maal qaba kan jedhu laaluudhaaf tokkoffaa baatirii qaba. Baatirii jechuun tiraakshin baatirii kun fakkeenyaaf baatiriidha. Baatiriin madda humna elektirikii kan konkolaataati jechuudha. Madda elektirikiitii paaworii istoor godha jechuudha. Elektirikii istoor godha. Fakkeenyaaf bilbilli keessan yookaan immoo kompiitara keessan baatirii of keessaa qaba. Baatirii sun faayidaa isaa maalidhaa? Elektirikii istoorsinii godha jechuudha. Kanaan booda chaarjii gootu chaarjii erga booda ammasitti fayyadamtu mini asirratti illee akkasuma. Asirratti illee elektirikii konkolaataa elektirikii socho'aa irratti baatirii chaarjii goona fayyadamna yommuu irra deemnee chaarjii goonee fayyadamuu dandeenya jechuudha. Asii kompiitarri jira. Kompiitarri kun baatirii manaajiment siistem jedhama. Hojiin isaa maalidhaa? Baatirii kana to'achuudha jechuudha. Chaarjii qabamoo hin qabu gara siistamaatti paaworiin akka darbuus akka hin dabarres kan godhu kompiitara kana jechuudha. Kompiitarri kun eenyudha irratti dipeend ta'ee paaworii dabarsaa asii riilee fayyadameet humni elektirikaa baatirii irraa gara siistamaatti akka darbu yookaan immoo akka hin dabarre kan godhu isaa jechuudha.
akkamitti hojjeta kan jedhu ilaaluudhaaf jalqaba akkuma isinitti baatiriin jala jira. Daandiin gara baatirii geessu immoo isa kana jechuudha. Inni kun baatirii irraa dhufa elektirikiin akkasumas immoo chaarjii gochuudhaaf gara baatirii kan deemu daandii elektirikaati keelloon kun jechuudha. Gariidha. Orange kalarii jechuun konkolaataa elektirikii irratti orange kalarii yommuu agartan of eeggannoo gochuu qabdu. Sababni isaa humni elektirikaa kan paaworii guddaa qabu yookaan immoo humna guddaa qabu daandii keessa deemu daandii kana jechuudha. Konkolaataa kamillattuyyuu elektirikii kan socho'an irratti halluu akkanaa agartan taanaan humni elektirikii daandii keessa deemu waan ta'eef tuttuquu buqqisuunis yookaan immoo waa gochuun gonkumaa hin danda'amu. Kana suphuus kan danda'u nama ogummaa humna elektirikii olaanaa irratti ogummaa qabu qofaadha jechuudha. Kanaafiyyuu kanneen kana buqqisuu, tuquu akkasumas immoo suphuufillee yaaluun hin barbaachisu yoo ogummaa hin qabnu taane. Namni ogummaa qabu jalqaba maal godhaa? Deactivate godha. Deactivate jechuun humni baatirii irraa gara siistama kanaatti hin dhufne gochuu jechuudha. Sana booda erga deactivate godhee booda gara suphaatti kan deemamu jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo hunda of eeggannoon nurraa eegamaa jechuudha. Yommuu konkolaataan hojjetu akkamitti hojjeta kan jiru ilaaluudhaaf jalqaba paaworiin baatirii irraa dhufa. Daandii kanarraan. Daandii isa kanarraan baatirii irraa dhufee eessa gala? As keessa gala. Inni kun invertarii jedhama. Invertarii jechuun maal jechuudha? Baatiriin kan of keessatti qabatu humni of keessatti qabatu baatiriin diisidha. Motorri immoo hin jira jala. Motorri immoo kan inni fudhatu eesidha. Kanaafiyyuu kan baatirii sanarraa dhufe diisisan gara eesitti kan jijjiiru invertara kanaa jechuudha. Invertarri kun humna baatiriirraa dhufe eesii sana jijjiireet gara diisisan gara eesitti jijjiiree motoraaf kennaa. Motorri yommuu eesii kaarantii argatu sochii eegalaa jechuudha. Sochiin motoraa suni gara gommaatti deemee gommaan akka socho'u waan godhuuf konkolaataan haala sanii socho'aa jechuudha. Kanaafiyyuu humni jalqabaa isaa dhufa baatiriirra dhufa. Sana booda invertarii keessa gala. Invertariin immoo diisii sana gara eesitti jijjiireet motoraa kennaa. Motorri immoo humna elektirikaa gisee argatu sochii eegalaa. Sana booda gara difereenshaalii fi gommaatti paaworiin darbeet konkolaataan akka socho'u godhaa jechuudha. Asirratti baatiriin tun hin jirti. Baatiriin tun vooltii 12 qabdi. Garuu baatiriin konkolaataa jala san kan jiru vooltii 400 qaba kan konkolaataa kanaa. Vooltii 400 qaba yoo fuulli chaarjii ta'e. Silaa inni guddichi sunuu hin jira. Inni vooltii 400 qabu sunuu hin jira. Ishee xiqqoon tuni kan baatirii vooltii 12 qabdu maal hojjetti kan jedhu deebisuudhaaf isheen tun hojiin ishii tokkoffaa yommuun karra konkolaataa banu riimootiidhaan banu. Yeroo riimootii kanaan banu baatirii asirraa paaworii kan argatu jechuudha. Akkasumas balbala cuftuu yookaan immoo doorlook siistamiinis paaworii kan argatu asirraa jechuudha. Yommuu godhu jechuudha. 12 suni dirqama hin barbaachisti. Sababni isaa riimootii kunii fi kan pireesii goonu kun lamaan koominikeetii godhanii riimootiin kan konkolaataa kanaa ta'uu konfoormi kan godhu kompiitara. Kompiitarichi immoo paaworii eessaa argata jechuudha? Baatirii sanirraa argata jechuudha. Kanaafiyyuu kompiitarri paaworii asirraa argata waan ta'eef isheen tun chaarjii qabu taanaan inni kun dhume taanaan konkolaataa kaasuu hin danda'amu. Kaasnee socho'uu hin danda'amu. Sababni isaa kompiitarri infoormeeshinii asirraa argata waan ta'eef kompiitarri hojjetu taanaan immoo konkolaaticha kaasuu hin danda'u waan ta'eef dirqama barbaachisaadha jechuudha. Akkasumas konkolaataa yommuu rukunnu hin iyyamii yommuu san kan iyyuu erga cufnee boonne booda hattuu wayii gommaa baasuudhaaf deeme hin iyya. Kan iyyuu sikuriitii siistamii alaarmii siistamiin paaworii asirraa argata waan ta'eef inni kun hin jiru taanaan akkasumallee hojjechuu hin danda'u jechuudha. Lammaffaa kana eenyutu chaarjii godhaa kan jedhu. Kana eenyutu chaarjii godha gizee konkolaataan hojjetu. Sababni isaa dinaamoon hin jiru asirra yookaan immoo oltaneetarii kan jedhamu sun hin jiru. Oltaneetariin hin jiru taanaan eenyutu kan chaarjii godha kan jedhu deebisuudhaaf as keessaa asiin konneekti godhamee jira. Asiin nu laaltan jala sanii DC to DC konvertarii jira. DC to DC konvertii jechuun baatirii guddichi vooltii 400 qabu san gara vooltii 15tti jijjiireet ishee tanaaf kenna tunu chaarjii gooti jechuudha. Kan chaarjii taa'aa jira kun. Kanaafiyyuu kana kan chaarjii godhu DC to DC konvertariidha jechuudha. Isa laaluudhaaf DC to DC konvertarii jechuun ishee tana kompiitarri gizee addaan bittinnaa'ee jira jechuudha. Kana fakkaatti hojiin ishee maalidhaa?
kan baatirii guddicharraa dhufe baatirii kun amma fakkeenyaaf konkolaataa haayibriidii vooltii 270 qaba kun. Kanaafuyyuu asirraa kan dhufu diisii konvertarii ture gara vooltii 18 jijjiirtetti baatirii saniif kennite jechuudha. Erga tanaaf kennite boodattuun chaarjii gootee hoggaasan haala saniin chaarjii ta'aa jechuudha. Konkolaataan humna elektirikii socho'u gosa 3 jira. Sadeen keessaa inni jalqabaa haayibriid elektirik kaariidha jechuudha. Haayibriid elektirik kaarii jechuun injiinis hin qabaa akkasumas immoo iyyuu elektirik baatirii akkasumas tiraakshin baatirii illee hin qabaa. Humna sorsii lama qaba. Injiinis fayyadama akkasumas immoo iyyuu baatirii illee qaba. Source of energy isaa gosa lama jechuudha. Injiinii fi mootorii qaba, baatirii qaba jechuudha. Salphumatti akkamitti akka hojjetu ilaaluudhaaf jalqaba yommuu injiiniin hojjetu injiiniin baatirii chaarjii godha. Yommuu baatiriin chaarjii guutamuu deebi'eet mootora diraayiv godhee mootorri sun gommaa akka oofu godha jechuudha. Inni biraa fuulii elektirik kaariidha. Fuulii elektirik kaarii jechuun maal jechuudha? Konkolaataa humna guutuudhaan elektirikii qofaan hojjetu jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Injiinii fayyadamuu fuul siistemii yookaan immoo iyyuu beenzilee kan hin fayyadamne jechuudha. Guutumaan guutuutti kan inni fayyadamu humna elektirikii qofa. Kuni fuulii elektirik kaarii jedhama. Inni biraa pilagin haayibriididha. Pilagin haayibriid jechuun injiinis hin qaba, baatiriis hin qaba. Garuu baatirii suni alaan akka humna elektirikii akka elektirik kaarii sanitti yookaan immoo akka konkolaataa elektirikii sanitti chaarjii gochuu kan danda'amu jechuudha. Chaarjii gochuu hin danda'amas injiinis hin qabas jechuudha. Kuni pilagin haayibriid jedhama. Gabaabumatti viidiyoon keenya har'aa kana fakkaata. Autotech with Abrish kan jedhu chaanaalii keenya subscribe godhaa. Afaan Oromootiin kana caalaa akka dhiyeessinuuf nu jajjabeessaa yaada koomentii nuuf kennaa galatooma.